maddii qabu waa mara kiyya obboleessa kiyya naan caala ummaatiyya akkasittiin nama laala si galee keessattuu saayibni qubna garii qabu hin jiru kaa ammaan tanaa kasitti hinaafu malee wallaahi bar dhugaan ba'ana inni hedduu nama gaariidha fatiin indee. Dhugaa keeti. Akkasiin siin jaa bareeddu tiyya. Innaa wardaa sirraa bareede immoo. Wallaahi nurraa bareede. Yaa. Aboo tiyya tana fuudhee si haa kannu inshaallah rabbiin. Amiin. Sitti haa eegamu siin jaanillee. Lubbuyyee jechaa jiran koomentii jira. Eegaa kun Maqaa firaa jijjiiruu bakka Arafaat. Maqaan kee ka dhugaa kami silaati? Arafaat Tofik. Kaawoo jechuun qaama namni dhalaan amma gisee biyya jijjiiratte maqaa jijjiiratte beetee saniifuu maqaa kee ka dhugaa himi. Maqaan kiyya kunoo Arafaat Tofik. Kanaa miti an maqaa kan kee ka dhugaan hin beekaani. Hayi warda maa? Maqaa kee ka dhugaa Arafaatidha. Maa? Yaa ekh Arafaat Tofik. Bakka jechuun amma gaa namni tokko tokko gizee biyya takka irraa biyya takka dhaqe amma yoo maqaan isaanii ka biraati maqaa biraa baafatan beekee koopii. Wallaahi laazim an bikka sanitti sii galeemi. Ani yoomiyyuu ani garuu nama wallaahi akkasitti waa qaqayyiree maal jiru miti an. Aadumaan beeka waa cufa. Wallaahi maqaan kiyya Arafaat Toofiq afaan Amma lubbuyyee duuba miidiyaa Arafaat irratti na beekamudha. jaalallee ni qabda duuba kan karoorri kee akkamii amma biyya namaa kana dhiixee maal karoorfatta maali kaayyoon tee maali naaf himimi. Kaayyoon tiyya jijjiiramaan. Maqaa isiin beeknaa jedhan hin jijjiiranne eefee jette isin dhiisaa gaa isin Oromoo isin bar nama hin qaanyessinaa mee dhiisaa. Hindi Haara qaanyee miti warda ani na amanta jee yaada see galee. Qaanyii osoo hin ta'in amma nama keenya xiqqishoo wanni itti na aarsu yoo bakka kana si agaree an bakka san hin dheene yoo itti hin dheeyitee jirtaa siin jaan yoo nama Warda salaamu alaikum. Ee nama waalaikum salaam. Waan xixiqqii Arafaat. takka sitti haa himu kaa. Ishii natti himi lamaa natti himi takkaan. Akkaan akkaan hin sobne Oromoo muluu na beeka waan ta'eef. Jiruutti Amma jiraatta ati waa'ee namaa dhiisi. amma ati afaan ni ati karaa itti deemu jirtu kun baay'ee bareeda. Garuu afaan Arsiirra afaan Wallaggatti haasoo jirta barammati. Dhiisuu bakka natti barate bara. Eega ati amma Isaan ijoollee jaa bara. gizee haasoo Hojii akkaan jedhe akka beektaa jira. akka Wallaggatti haasoo jirta amma baay'ee takka das na jedhe. Muudii na qabatte haa wardaa. Wallahi wallahi muudii sitti hin qabanne haasoo kan keessuman dhaggeeffadhuuti warra Wallaggaa hedduu jaalladhanii beektaani. San na fakkaate haasoo inni kan kee warra Wallaggaa na fakkaate. Ani lakki haasoo argee haasoo jira walaa qabanyu wardaa. A'aa osoo haasootutti mee ni haasoo inni gaa ammallee na gaafadhu gaa gaafii ta'e bara karatti. Warda walaa qabanyu wallaati. Hai maal balleessite afaan hunda baratuun bareedaadha. Maaliin balleessi? Innaa Egaa afaan hunda baratuun anamma afaan Wallaggaa amma baay'ee takka jaaladha baay'ee das jedhe gizee keessattuu fa'a haadha manaa koo jallaal hedduu takka das na jaa beektaa. Daammuudii bakka warda si biraa deema bakka. Muudii miti wallaahi har'a akkanumatti hin qamaane hangizee hin qabee barni qoqqoflaa. Beektaa anaatu jeef jette wallaahi ati afaan Egaa Arabaa akkana haasoyta. siitu jee egaa sii tokkana jee bara waggaa duraa. Haa hin jiru natti baratee bara. Jii malee haay rakkoo takka hin qabu. Ndi anamma silaan afaan hunda beekee natti tolaan siin jedhee bara. Maaluma taate intaloo? Silabboo. Ee batee gaa. Dhagge dhagee gaa. Lubbuu yaan xaabiyaa kalaqalaa jirti. Egaa Egaa maal jette? Rahmaa Rahmaa widdee maal kofalta Rahmaayee? Egaa maal na gaafattee turte si? Yeroon jijjiiramaa siin jessiitu na gaafate fireendii jaalallee namni jette. Ee amma ilaa dhaggeeffadhu. Namni Wayyee warra takka lubbuyyee naan jettan hundi keessa. Rahmaayyee wayyee Rahmaa widdee mana keenya nuu bana ishii yeroof. Egaa akkan siin jedhe dhaggeeffadhu. Maal taate ee batiqa. Amma ati biyya kanaa deemtee biyya hambaa dhaquu deemta. Akkasii moo akkasii miti. Amma gwaadhitee yaa kaayyoon tee rakkoo baay'ee dabarsite rakkoo baay'ee giseen siin joo guyyaa takka rakkachuun wareegama nama kafalchiisti. Saniifuu mee kaayyoon tee jijjiirama Hayyee Rahma. maali? Rahmaatu bar dubbii. Jimaan hin jiru maaliin si raabsa bo'atis. Eegaa. Maal jette? Maa maa wardaayee maammee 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 kam? akkas hin jenne maa jimaammee hin jee. Ati immoo Mee jimaa amma haasofni akka ammatti immoo maammee jettee. Akkamitti hin jiraadha manna toroo sagalee naataa wardaan irra deemaa jirti irra. Wallaahi ma. Guys Oromoo Oromoo jimaa likkii jettee amma arafaati. hordoftoonni kiyya eessa jirtan? Wardaan irra deemaa jirti. Naa maammeen jaajatteetiti jimaan jaajatteetiti shimaa shimaan. Haa intal warri arsiitu jimaa jimuma beekanii hin jijjiirin kaati. An akkas hin jenne bar maa hin sin jee. An akkas hin jenne bar. Ajandaa haree humna bakka wardaa. Amma kama haasa'u turre sanaa feeti. Keessaan seema bakka. Amma la dhaggeeffadhu arafaati. Anamma gaafan biyyaa boon siif himala. Gaafan biyyaa boo kaayyoo malee biyyaa beetiin karoora malee jechuun amma ati karooraan biyyaa bee biyya garamaa gisee dhiixee yaada waan karoorri kee maalii siin jennaan naa deebisuu diddee barati. Maaluma taates eebba ta'e. Karoora kiyya waan ta'e Ee biyya kiyya balaa waan ta'e buute keessaan mucattii sitti na hima. dhaga'uu diddee jirana. Maal taate? Wardaan dhaga'uu jira na caqasa kaa. Ishii. Ani keessaan sitti hima waan jiru. Miidiyaa irratti haasa'uuf oduu beektaa? Sila beektaa hin amma laala afaan wallaggaati. Ah, wayii akkamittiin jira nama dhagee bakka. Dhaggeeffatu. Nan firee jira guys. Maaluma taate sila boo. Afaan Arsiitti akkamitti saayibni kee afaan Arsii tokko afaan wallaggaa si barsiisee mucaan. Wallaahi amma kun afaan wallaggaati. Afaan Arsii sila beektaa ammas maal jaansa kaa. Mee ijoollee Arsii takka ol nu qume. Mee ijoolleen Arsii takka takka tuqaame. Oo. Dhufee bakka. Rakkanne warda. Ijoollee Arsii takka kottaa kaa takka takka tuqaa ijoolleen Arsii. Arsii inni eessa shaashamanneedhaami? Eegaa saayiba kiyyaa barni hin beekaani. Mee ijoollee Arsii eenyuun naqame? Eenyu beektaa? Nama takka naqa. Mee ijoolleen Arsii kottaa ee bade ee bade ee bade ee balaan buute. Way ani bade. No, qashtii takka nuu fide qoy amma. Wardiyyee Wayyiyyee galbii. ani amma gaafaan Oromootiin Oromeessi kaa. Galbiin beekni. Qoy kaa wardiyyoos. Garagara. Oromeessi. Maal jechuun jirtani? Afaan Arsii eenyutu fedhaa? Anaatu fadha kun laala afaan Arsii. Kun afaan Arsii orjinaalli kana laala. Ati amma hin Lamee tiyya baratin. maal barbaadde mee na gaafadhu sii hima. Kalooftu. Akkan jedhe akka dhaggeeffadhu ishii waan jiru feetu karoofu jettee irra wal wal qabne sun arafaat maal jedha maqaa maqaan Beektaa? beektaayin afaan arsiitti habiibti Lakka afaan Arsiiti beektan akkasii beektaa jenna. Afaan afaan Arsiiti. arsii afaan wallaggaatiin miti Lakki lakki Arsiidha. Yaa ee yaa balaa ee si mooye wardaa bannaati. ee Kanas balaa wallahi buute fakkii jalaa ee dhageen. badee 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 Wallahi wallaggaa fakkii beektu jeetu jira. Nama fakkeenya mijatti warra ebaluu san hin beektu jenna. Hin beektu jettan kaa haaya wallaggattiin dawwalinan Hin beekaa bara jennaan kaa ijoollee wallaggaa takka takka tuqaa Hundee nam lamaan irra walii Wallaggaa galtan miti warda wallaggaa miti. Laal ijoolleen arsii Maybe akka ammateetti isaanis san maybe abaluu jechuu san danda'a. beektaa. Rakkoo rakkoo mi beeki. Afaan Oromoo kun wal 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 qabataa beektaa mire. Ee afaan Tola. Oromoo wal qabatee. Beektaa wallahi afaan Arsiiti wardaayee naa mana. Ammoo Fakkii beektaatti gisee hedduu fayyadama. jaabar Arsii beektaa. fayyadama irra caala. Wallaggaanis ni jetti gaa miiree. Eewwa jechuu dandeetti sa. Ee gaanis bakka wallaggattiin dhagee fi mormuu jiraani bara. Laal Lakki siimmoo dhuguma. wardaati yaa. Tawaadha jedhanii maalitti beekni? Qashti Dhugaatii. lal gisee hedduu kajoofatin osuma asooti akkaan jedhe beektaa jaa. Isa jalaa natti hafte bakka. Isaatu jaa. Ani immoo eeba Ani laafu. beektaa jedhane yeroo Ani immoo baay'ee. eeba de eeba de natti hafe yaa biifti. Gizee waa irraanfadhe eeba de eeba de uummancha. Duraan immoo. Gaafa takkanis akkasi gaafaan Somaalee jiru san. Eebate Ee. kanumaan Osmaan akkas zooti namni kanaan jaa warri akkana jechuun wanta hin jahin naan jaa namni. Irra guddaa. Maali miti waan takka illee miti afaan Oromooti. Ijoolleen Arsiitti fayyadamte akkuma nummaa afaan Harargeetti fayyadamnutti An amma duraan ee badee gizee jettee mucayyoo maaltu badee hin jaan dhufee. Ijoollee wajji hojje wajji na bira wanta jaanis ni jiranii ijoollee arsiitis baay'een saayibotan keenya. Maaltu badee hin jaan Sila warda homaan banne bara afaan keenya naan jedhi bire. Anis Eebadee amma nu eebadee illee itti fayyadamna maaliif jennaan amma micattiin wayyoo eebadee micattiin kun na gubdee eebadee eebadee jenna. ee bade ee badee giseen jedhummaan tiyya. Baramiin baddee wardaa tiyya. Way wardaa. Way bakka hedduu afaan keenya samma akkanumatti ijoollee arsiitti tola beeyte. Way saniifuu maal Akkasumatti jettan afaan wallaggaa afaan arsiin afaan takka jalatti namni arfaattiin. Hmm? Hmm? Afaan kutaa afaan kutaa 11 hundumaayyuu beektaati. Akkamitti beekta? Ammuma jechu jirtaa bar warda si sirreessaara malee. Ee sirreessaa jiraaf. Mucattiin lubbuu malee homaan beektu. Lubbuu lubbuu dhiisnee jirraa bar nuti hin beektu isa wardaa. Kun hojii lubbiyyeeti dhugaa rabbii. Nuti warra harargeeti bar. Harargee ati warra shawaatii bar. Warra Arsiitii bar. Gaafa gaafa dhageeffadhu wardaa dhageeffadhu maal akka jennu beektaa? Ijoolleen takka yoo wal lolu jedhan nu cinqaan dandeenyu nu warra harari. Ee Cinqaan dandeenyu nu warra Akkana harari jedhee warri jedhan. harargee kun Gaaf anamma xiqqoo dhageeffadhu. ta'eetii barka dhagee waan kana. Ee anis akkasumatti hin dhage anamma harargee keessatti guddadhe beektaa? Ani garuu warra harargeetii miti. Laal keetti laa murri muudii nurra qabachaa jirti. Wallaahi nurra deemaa jirti. Inni warda. Ooy. Ati warra isaati serious nagari. Dhaggeeffadhu mi'a arafaati waan takkan sii hima ammaan tana namni asirra na beeka malee an biyya kanaa ta'uu fi eenyuun na beeka mi'a ati warra biyya kamiin na beeka. Ani harargee ta'uu keessin beeka serious. Biyya tamitti? Amma Harargee Harargee ta'uu malee keessa yoom kijiba. Harargee keessa warri Shawaa ni jira, warri Arsii ni jira, warri Wallaggaa ni jira isa dhiiroo. Warri Dhiiroo Wallaggaa. hidhaa rammu dubbiin. Hin Hojii jiru. keenyaa dubartaa nurra deemaa jirta. Warra baddeessaatii jedhi isin eenyu? Ani warra baddeessaati. Isin nusaa haa eenyu himaa isin hin jee warra baddeessaatii miti maal taate? Innaa Awwadaay jedhu carcar jedhu. carcarii harargee harargumatti hin beeka carcari hin beeku. Ituu ituu no Haa ta'u warra isaa teettee nan gaafattu hordaa. Ituun eessa? ituun gosa. Biyya ituu jaam ah gosa ee gosa gosa. Ituun Haa gosa ta'u baay'ee isa gosa teettee nan gaafattu sila boo. gosa ituun gosa ummaati yaa. Gosa guddoo bara Ummaan ituu tiyya jechuun ituu dhugaa rabbii ummaan eessattuu hin tiyya intala beekan ituu ituun intala ituu intala jagnaa intala laal yoo dhugaa akkanatti. rabbii warda Eh? Hmm. du'ee du'ee jaaladha gosa ituu leesh maa adare hin beeku sababii Maaliif isaa. jaalatta gaa warri ituu kun jaalala nama qabsiisuu beekan jedhanii addee jaalalli tokko jaalalli qabsiise. Nama hin taatu Tokko si jala wallaahi. jedhe. Ee bade ee bade gaa. Ee. Taa'i. Ituun intallaan dhaggeeffadhu. Warri ituudha Warra. hedduu babbareedanii funyaan qabanii. Dubbiyyee warra isaa teettee nan gaafattu. Qoy gaa Arafaatti yaadsiin gaafadha. Isiin ati eessa Arafaat warra eessaa ta'etti? Warra Arsii ta'an. Arsii eessa Arsii Arsii Wallah baha akka akkas Arsii baha jechuun wali deemtu qabu. qaata garaa kiyya na hime. Intal Arsii miti us kijibtu ati biyyi tan ta'in kaatiin biyya dhugaa nuuf himi eessaati? Hay Arsii dhagaa. Harargee keessaa Arsii eessa? haasawaa Arsii jirtu eessa? Ani mucattiin. biyya Arsii biyyan hin beekne hin qabu. Arsii eessa? Qabamte moo Arsii qabamte? Asallaa. Asallaa ganda kam bakka tam? Inti an Kalaas. Asallaan hin beeka, Roobeen hin beeka, Diidaan hin beeka. Haay. Eessa bakka tam? Arsii Asallaa. Asallaa bakka tamiin jee bar. Hin sobdii bar.